Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu nagaa keessani hordoftootaa fi kabajamtoota sanyii mootii. Alhamdulillaahi, ani galata rabbii nagaadha. Jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, hara jechuudha gorsa xiqqoo ishiitiin isiniif qabadhee dhufee, warroonni jaalatan jechuudha narraa hubachuu dandeessanii isiniin jedha. Akkuma tanaan dura hojiitii baay'ee jechuudha dubbadhu, isa 15 akkas ani dubbadhu keessaa takka keessaa argachuu dandeessanii jechuudha. Ani hojiitii duraanii jechuudha yoo namni nama gorsuu waan akkasii akkasiisan anuu nan beekan jedhaa ture jechuudha. Nan beekan jedhaa ture. Garuu jechuudha amma jechuudha yoo naa galee gorsa namaatiillee, waan tokko tokko nama gurguddaallee gorsa isaanii jala deemee naan dhaggeeffadhu jechuudha, waan na fayyadu waan baay'een irraa baradhe jechuudha. Akkasuma nama guddaallee ta'uu baadhu jechuudha. Waan 10 15 innaanan dubbadhe waan tokko jechuudha keessaa argatuu dandeessanii isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Ani jechuudha wanni narra isin gorsu, obboleewwan kiyya, addunyaan tuni guyyaa gannee biraa deemnu hin beeknu jechuudha walumaa galatti. Uummanni keenya yookiin dammoo jechuudha namni hojii ammaa kana qabeenyatti amanaa jechuudha. Qabeenya, bareedina jechuudha. Kanatti amana. Rabbiin bareessee nu uume, alhamdulillaahi, garuu jechuudha rabbii bareessee nu uume kana yoo nuti isa hin beekin jechuudha, bareedina nu kenne kana deebisee nurraa fudhatuu danda'a. Deebisee nurraa fuudhuu danda'a jechuudha. Waa'ee bareedinaatitti naa dubbanne, bareedina warroonni koortanii dammoo deebistanii jechuudha, bareedina fayyadamtanii jechuudha nama miitan jechuudha. Bareedina fayyadamtanii nama miitanii, keessa keessa shamarran wayitii ammaa kanaa jechuudha. Bareedinatti fayyadamtanii jechuudha nama baay'ee miitanii, ganzaba irraa nyaattanii, waan baay'ee gootanii jechuudha. Ijoolleen dhiiraatillee akkasuma jechuudha. Qabeenya har'a argattan kan bareedina dammoo jechuudha rabbiin isinii kenne kana jechuudha, bareedina kan namaa kennu rabbiidha jechuudha. Qabeenya kanas, bareedina kanas boru jechuudha isinirraa fuudhuu danda'a. Qabeenyi rabbiin dhalatti dhuftu jechuudha homaayyuu qabeenya hin jedhamtu suni jechuudha. Qabeenyi kan rabbii wajjin, kan rabbiin keessa jirudha jechuudha. Rabbiin innaa qabeenya isinii kennu ittiin isin fattana. Qabeenya bara rabbiin akkanumaan lafaa ka'ee namatti hin kennu. Bareedinni illee jechuudha akkanumaan lafaa ka'ee rabbiin namatti hin kennu. Itti si fattana. Rabbiin bar ittiin imaana kee ilaala. Innaa jechuudha innaa uffattan uffata seeraa uffadhaani. Uffata rabbiin jaalatu jechuudha. Amantii kam keessattuu jechuudha uffata qullaa uffadhaati deemaa ka jedhu bakkuma kamittuuyyuu jechuudha. Bakkuma kamiyyuu dhaqi jechuudha, wanti qullaa deemaa jedhu hin jiru jechuudha. Guyyaa addunyaa tanarraa deemnu hin beeknu jechuudha walumaa galatti. Addunyaan tun akkuma gizee baay'ee irra deddeebi'ee dubbadhu, addunyaan kantuudha jechuudha. Kantu yee kantuu jechuudha. Guyyaa amma tana amma tana jechuudha ruhiina keessa bahuu dandeessi. Ruhii keenya kan harkaa qabu jechuudha rabbii tokkichaadha. Nama osoo hin ta'in rabbii kaaliqa ardiif samii uume kanatuyyuu jechuudha lubbuu teenya harkaa qabaa jechuudha. Guyyaan keenya yoo geesse ammuma tana deemuu dandeenya jechuudha. Ganamarraa jechuudha dhugaa rabbii waan na boochise, baay'een gaddee, baay'een boo'ee jechuudha. Warra Yamanii jechuudha, Hayaat Tuubii namni hin beekne hin jiru jechuudha. Hayaat. Hayaat jechuudha dabbaan gaaziidhaa itti dhoo'ee jechuudha. Qaama ishiitirraa kan folloqee ka'e jechuudha. Qaamni ishii gubatee gurraacha cilee fakkaatu kana jechuudha maranii gadhiisanii. Wallaahi baay'ee keessi kiyyaan wannu na ta'e jechuudha. Osoo du'allee taate garuu jechuudha, wanti kuni ishii waan badaa hojjettee yookiin cubbuu hojjettee itti dhufee miti ani kan hin jechaa jiru jechuudha. Waa balleessitee itti dhufe jechaa hin jiru jechuudha. Guyyaa rabbiin ruhii teenya nu keessaa fuudhu hin beeknu jechuudha. Osoo hin toybatiin, osoo jechuudha kara rabbii keenyatti hin deebi'in, rabbiin jechuudha ruhii teenya nu keessaa fuudhuu danda'a. Guyyaa hin beeknu jechuudha. Kanaaf iyyuu hanga jiru kanatti jechuudha wanta gaarii haa hojjennu. Fakkeenyaaf nama beela'ee jiru tokko jechuudha beela haa baasnu. Nama uffata hin qabne, nama daarii tokko jechuudha uffata itti haa uffisnu. Maaliif qabeenyi keenya kunillee jechuudha numa fattana, ittiin nu fattanuudhaaf kan rabbiin nu kenne jechuudha. Fakkeenyaaf anaa fayyaa kenne, nama gonni kiyya jiru yookiin cinaa kiyya jiru jechuudha yoo fayyaa dhoggate jechuudha, maalidha akkana ni gargaaruuf rabbiin jechuudha ittiin na laaluuf. Fakkeenya anaafillee fayyaa kennee nama saniillee fayyaa kennuu danda'a. Garuu jechuudha ani hangamii rabbii kiyya sodaadha. Hangamiin dammoo rabbii kiyyaaf jedhee jechuudha waa hojjedha, waa godha, waan gaarii hojjedha ittiin na laaluufi jechuudha. Wanti rabbiin nu kennu addunyaa tanarratti hundi ishiituu jechuudha ittiin nu fattanuudhaaf. Ilmoo teenyaan ni fattanamna, qabeenya keenyaan ni fattanamna, waa hedduun jechuudha ni fattanamna. Kanaafuyyuu jechuudha namni ingidii durumaa cubbamaa ta'ee uumame. Kanaafuyyuu nuti immoo jechuudha waan gaarii hojjechuu qabna hanga addunyaa tanarraa sokkinutti, hanga guyyaan teenya geessee jechuudha asirraa deemnutti, hanga jirutti jechuudha amma amma hanga jiru kanatti jechuudha waan gaarii hojjetuu qabna. Gubbaa osoo hin ta'in keessa keessan bareeffadha, onnee teessan bareeffadha jechuudha, onnee keessan dhiqadha. Rabbi imaanaan isin haa guutu, wallaa rabbiin imaanaan isin haa guutu. Afaan keessanirraa wanti fokkataan hin bahin. Waan har'a dubbatte kana jechuudha boru itti gaafatamta waan ta'eef jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko yoo waan badaa dubbate, waan badaa godhe jechuudha, isin immoo waan gaarii gochuudhaan argisiisa. Waan gaarii godha, inni suni badaa isinitti haa dalagu jechuudha, inni sun isin haa balleessu jechuudha, isin immoo waan gaarii hojjedhaa jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko jechuudha nama tokko yoo isin waan gaarii gootanii fi namni sun immoo jechuudha isin balleessuudhaaf yaadee boolla isinii qote san ofumaa isaatii itti taraa jechuudha. Maaliif nama rabbiif jedhee jechuudha waa namaa godhu, nama rabbiif jedhee jechuudha ejjetu rabbiin illee bira jira jechuudha. Nama rabbiin bira jiru immoo homtuu waa godhuu hin danda'u. Kanaafiyyuu onnee teessan jechuudha laphee teessanii rabbitti kennaa, tonkulii namatti hin yaadina, nama balleessuu hin yaadina, nama guddisuu yaadaa malee jechuudha. Nama xiqqeessuu hin yaadina, nama guddisaa malee jechuudha. Nama rabbiin guddisee namni gadi xiqqeessuu hin danda'u. Nama rabbiin jechuudha darajaa isaa tana ol kaase jechuudha namni gadi xiqqeessuu hin danda'u. Nama rabbiin jechuudha mogosii itti kenne namni jechuudha mogosii irraa fuudhuu hin danda'u jechuudha. Kanaafiyyuu rabbiin biraallee waa argachuudhaaf isintu xiqqaata malee nama nama xiqqeessutu ofii isaatii xiqqaata malee jechuudha. Nama sana ati xiqqeessuu hin dandeessu jechuudha. Hadadumati nama sana gadi qabuudhaaf deemtu rabbiin dammoo darajaa nama sanii akkanatti ol fuudhaa jechuudha. Kanaafiyyuu wanta gaarii gochuun ofumaa fi wanta gaarii hojjedhaa. Ammallee qabeenyi fixeensa ganamaati jechuudha. Boru isin gatee isin biraa deema. Wanti isin gatee isin biraan deemne jechuudha keerii dalagattan qofa jechuudha. Kan isin biratti hafu keerii dalagattan qofa. Innaa kanaafiyyuu waan keerii qabdu dalagadha. Mana addunyaa tanarraa osoo hin taane jechuudha. Mana isa rabbii keenya biratti keessa jiraannu. Mana san bar boroo achi deemneeti miti nu kan ijaarrannu, achi deemneeti miti baraa kan tolfannu. Addunyaa tanarra osoo jirru jechuudha mana boru tolfannanu. Addunyaa tanarra asirra osoo jirru mana boru san jechuudha bareeffachuu dandeenya. Yoo addunyaa tanarratti nuti nama dabaa taane jechuudha rabbiin biratti illee nuti ka ibiddaati malee mana hin qabnu jechuudha, bootaa hin qabnu jechuudha. Kanaafiyyuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa warroonni na dhageessan jechuudha. Waan gaarii hojjedhaa mee haga addunyaa tanarra jirtanitti waan nama gammachiisu, nama hiyyeessa tokko mee gammachiisa, nama beela'e tokko mee beela baasaa walla rabbiin biraa hay akkatti isin katabamtu jechuudha. Hin katabamti bara lafan buutu. Wanni isin keerii dalagdan hundi ishiitu lafan buutu. Kabadaa dalagdanillee lafan bu'u jechuudha. Boru itti gaafatamtanii. Kanan isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa baay'ee isin jaalladha.